Facebook ake irratti foto full screen jechuudha full screen miilarra hanga mataatitti profaila godhachuu osoo hin jaalatin irratti jala muramaa ture mi profaila Facebook irratti jechuudha full screen godhachuu barbaadde garuu siif hin ta'u jechuudha akkasuma TikTok irratti ka TikTok faa irratti jechuudha maqaa TikTokiin Facebook irratti yeroo godhattu beeki bifa ammaa agartu kanaan jechuudha full screen ta'uu qofaa miti fireema ajaa'ibaa kanaan ajjabame jechuudha fireema babbareedaa garagaraa katabbiidhaan dinqisiisoo garagaraa. Good morning, good evening, Kajet of one tota garagaraja chula, katabit and bebe come or duja canada dink siso garagaraja chula, firemota garagara, akasuma, president and garagara, woga hare, gara, wulmagarati, one tota garagarati, fire me, Facebook, a k profile, a good to isa, mila, rahanga, matati, tigurachu, tikitok, ratia chula, Instagram, tutara, akasuma male, homa barbadan, YouTube chula, one garagara rati profile, a firema, fire me, come photo kesan, also irasijala him. Min amma dura na jala ramurame yette osun jaratin Facebook waratin mura gora chatur te chura sani di sin agar sisa an abdu ra baga da bare to rai war YouTube kan ammo subscribe go in subscribe go ra kan abdu ti agar wasi ta baga da ti subscribe go ra ti gudi sa video barum sa heddu to asir jira video barum sa kan nim baka video jedu kan tuqaa ti irra gadi de ma da wadda video da sin barbaachisu application uta sin barbaachisu barum sa sin barbaachisu heddu to jira video asir jiru hun gutu batu ko barum sa ti ti kalle ta huje chuda video dan gutu ma gutu ti video dan babareda barum sa fna ma fayadu da wari lalellen comment isan naf kenan dubise heddu sin ke eddu ke san irra gamadani jirtani ye chuda kanafu subscribe go ra ti Comment ke sambarresa hagar umati tiyo na walin turtan wan guddo ta karabara tanjer eti yada kana barbadani akadab da shakki to kolle hin kabu ye chula namo no hundi nu foto to ko gusi barede full screen sa gutu sa kachira si ba ko barbada garu Facebook ni profile si fin ha yamu ye chula yo ke mulli olli yo ke namo jilba ol godeti si fi ba sa ye chula hala san difte akabar badetti gutu isa ye chula foto ati barbade gutu sa akka si fi ba ko godu ye chula TikTok ratille Instagram ratille ye chula Twitter ratille bakka hunda ratille akara ufami ti katabbi dan garagara gaba sak ufami ti firema dan garagara gaba firema ibba uli faya mejira katabbi ibba uli faya mejira je chuda ba ibba eto ko bareda application bar kuma la mafi dida mi takaka isa hanga fajere tin jira heddu jara de jira warri bu fatelen heddu jara ta jira ko man ti isa sentani du bistan heddu jajani jira ne je chuda isin islal tane jajati yatra farso ki yakofa son tane lal tariyo isinit so lendi farsi tu yokin ammo uguma na walin farsi tu yechura aramo akajaiba titti farsi tinjira gatta eti sirti isin agar sisa uguma na man fesisu ufi automatika isin iftolcha bai bai to kobare dada application barakum ala mabdi tan ke sa hanga fesin injire tinjira wolumani la la agar mati tan walin tura tole haye kara screenati titti duve tinjira application kana play store ira gatto application kun haraya khambar kuma la mafidi de mitakate chula play store ira sento ega play store ira sentani do gubba kana ratti chula application kan sin dibo mu chula profile picture etaniti picture border yetani katabdan border yetani katabdan jalqa baratti isini du faisa kan kuno chula profile picture border yetani frame yetani katabdan profile picture border frame yetani katabdan chula profile picture border frame yetani katabdan isa kana je chula kuno inno frame qaba heddu tu jira garu application onne kana kunin je chula application isa kana bufat kuno barakuma lafi ditemi takas update ta ejira chula barakuma lafi didam kesa kanin ba hedi ta bitaka update ta ejira tole hayya na magadi buse jira wante firati bane isna gar sisa akamita ko hojjata je chula ba esal ba da ufif no hojjata je chula isa kana irati ditu na e kai sa irati tu ne boda hala kana no fdu fa je chula isin jalqabaratti allow gotani hayya makene tani fi kuno jalqabo man firema no fida chura kun hundi isa firemo ta bifa garagarati ni yechura firema adda adda qaba kuno kun hundi isa yechura firema kuma tan qaba yechura firema kan dubartota kan dira hunda isa adda adda kan qaba yechura kuno gubba kan raka agartan kun din maqale gosa firema ti yechura isa kan ratti yoto tani si firema gosa adda of kaysa qaba kuno fakkena fa makan guya dalota ilili garagarati nan makan shamarani yechura fakkenya fi kan jalala wantota garagara bifa garagara ti nuf kaysa qabaje chura yo ama fakkenya fi isa kana barbada ta isa kana ratti gatuute akata nitti hojjata bu fakkenya fi yo isa kana ratti gatuute hala kana si rufa mi ega inni hala kana si rufe iddo idawu sana tuita je chura iddo idawu kana tuite tin samboda foto barbadu san itti gal fatta je chura ama foto ki yakuno fakkenya fi foto kana ra hojjachu barbade o ta foto kana ratti gatuqa yero inni hala kana naf rufe foto kana qubala man qabeti akana dan harkise gara barbadu tu ol guddi fadda je chura kuno akana ti akani kaysa isa gutu akana
danda'a jechuudha. Haala kanaan itti galfattu jechuudha. Eega bifa kanaan itti galfattani booda gubbaa kanarra seef saayitutu jira jechuudha. Iddoo seef yertana tuujan, iddoo seef yertana yeroo tuujani haala kanaan seef isinii ta'a jechuudha. Yoo beesisni akkanaa isinitti dhufe so kondiishanii fi eedanii kunu bakka tana tuujani irraa ooftan jechuudha. Akkanatti eeksii tana tuujani irraa ooftan jechuudha. Tole hayyaama kun galaarii keessa naaf taa'ee jira. Bakka barbaade kaachuuf godha barbaada danda'a jechuudha. Amma kun Facebook irraa yoo kaa'ee osoo habbaata kana jalaa irraa hin muramne guututti akkanatti irraa ol naa bahaa jechuudha. Fakkeenyaaf footoo hojjadhe kanaa fi footoo normaal san Facebook irraa baasee garaagarummaa isin agarsiisa. Iddoo fakkeenyaaf profaayila irratti waan haa jennu profaayila irratti asumaanuu fakkeenyaaf warroonni Facebook kiyyan beekne isa kana namoonni hedduun nagaa fattanii komantii YouTube jalatti jechuudha. Abduu HD kan jedhu kana jechuudha. Facebook ni kiyya isa kana foloo godha. Aad firiindiin isaanii guutame foloo gootan jechuudha. Yeroo dhiyootti peejii isiniif hin bana kan hin guutamne laayikii kan gootanii. Tole hayyee bakka kanarratti ni tuuna mee fakkeenyaa fi profaayila godhuudhaaf jechuudha. Profaayila fudhannee isin agarsiisa. Fakkeenyaaf amma kan fireemaa kun jechuudha. Kan fireemaa kanarratti yoon hin tuqee fakkeenyaa fi akkuma agartan kana full screen ta'ee naa dhufa jechuudha. Kun akkuma agartan kana full screen ta'ee naa dhufa. Wanti tokkollee osoo irraa muramin jechuudha. Footoo isa kana normaala isaa ol baasee isin agarsiisa amma waan isin ajaa'ibsiisu mee. Footoo normaala isaa jechuun kan. In tolfamiin jechuu kiyya kanaa miti mee yoolaa kunoo isa kana jechuudha. Kunoo akkuma agartan kana haala kanaan muree jilbaa ol naa fide jechuudha. Garaagarummaa isaa agartanii haala kanaan jechuudha. Kaan ammoo miilarraa hanga mataatitti jechuudha. Amma Facebookni kanaaf hayyamu isa kanaa jechuudha. Kanarraa itti godhachuu hin danda'u footoo dhaabbataa jechuudha. Kaan ammoo fireemallee itti godhee bareechisuu bira dabree jechuudha. Fuul iskiriin miilarraa hanga mataatitti naa baasee jechuudha. Kun ammoo kanuma footoos fuul naan goone ammallee fireema bareedaa akkasiisan hin qabu jechuudha. Garaagarummaa guddoo qaba jechuudha. Baay'ee keessattuu Facebook irratti hedduutu akkana gammachiisa jechuudha. Fakkeenyaaf amma. Isa katabbii qabu kanallee yoo fayyadamuu barbaaddan mee katabbii san bakka takkatti isin agarsiisa gubbaa kanarra jechuudha. Iddoo kanarra akkanas harkiftanii kunoo bakka kana jechuudha. Teekistiitu jira. Teekistii fi gamanaayilee naachuraal kan jedhutu jira. Teekistii kana fakkeenyaaf amma isa kanarratti yeroo tuuxanii katabbiidhaan garaagaraatiin kan faayamee argattu jechuudha. Katabbiidhaan gosa adda addaa kun fakkeenyaaf katabbiidhaan gosa adda addaa katabbiidhaan dinqisiisoo ati barbaaddu keessaa filatte kan feete keessaa godhattaa jechuudha. Katabbii ati barbaadde keessaa godhatta fakkeenyaaf hordiwaar fakkeenyaaf katabbiidhaan bifa adda addaatiin amma fakkeenyaaf warri tiktok fayyadamtan kunoo isa kana fakkeenyaaf amma kun tiktok irratti hedduu nama gammachiisa jechuudha. Tiktok istaar jedha baay'ee tokko bareedaadha. Fireemni isaallee bareedaadha. Qalama tiktok qaba akkasuma katabbiin isaallee bareedaadha jechuudha. Haala sanii irra galfatta jala kana kun amma katabbiidhaan isa kanaan wal fakkaatu kan kanaan wal fakkaatu jechuudha. Jala kanarra bifa hedduudhaan jira jechuudha. Kan waa'ee tiktokii wal qabatu jechuudha. Kanneen keessaa ati ka barbaadde godhattaa jechuudha. Amma tokko wanti isin agarsiisuu barbaadu maalinni kanneen keessa gariin kan qulfii qabu kanneen akkamitti bananna isa jedhu. Kan qulfii qabu kanallee karaa laafaadhaan barattan akkamitti barattanii fakkeenyaaf amma ati isa kana barbaadde yoo ta'e qulfii qabaami kunoo fakkeenyaaf kan qulfii qabu kunneen siif hin dalagu akkamitti baratta duuba kunoo happiiw istaar kan jedhu kana jechuudha. Fakkeenyaaf isa kana asirratti tuuna. Iddoo kanarratti tuunee eegaa asirratti tuunee footoo fudhanna jalqaba banachuudhaa fi fakkeenyaaf mi'aan kan joora kanarratti tuqee haa jennu akkanatti footoo joora kanarratti eegaa tuqee seef naan ta'u gubbaa kana duuba maal gootan iddoo kana tuuxaniiti sokondiishaniif maal laaltan viidiyoo inni isinii qopheessee jira viidiyoo san laaltanii jechuudha. Iddoo kanarratti tuuxanii asirratti gadiin tuqaa kunoo kana sokondiishaniidhaaf isa kana laaltu jechuudha. Sokondiishan qofa duuba eegaa isin sokondiishan isa kana laaltanii booda ofiif isinii banama mi'aama walumaan laallaa jechuudha. Kuni jechuun beeksisa asirratti dhufu kana jechuudha. Kana laalu jechuudha waan biraati miti. Eega inni haala kanaan laaltanii xumurtanii eksii kana tuuxan kunoo amma seefiin naa dhuftee jirti jechuudha. San booda duuba maaliin godhaa seef ta'etu tanarratti hin tuqaa jechuudha. Haala kanaan seef naa ta'ee jira jechuudha. Kanneen amma eessaa hin argadha galaarii keessaa argadhaa jechuudha. Galaarii kiyya keessatti seef naa ta'ee jira kunoo akkuma agartan kana galaarii kiyya keessa kunoo kan amma isa kanneen seef naa ta'ee jira jechuudha. Haala kanaan laaftumatti banattanii jechuudha warra qulfii qabu sanillee jechuudha. Apilkeeshina baay'ee tokko bareedduudha. Ammallee waan biraa takkaataniin isin agarsiisu maalinni fakkeenyaaf amma fakkeenyaaf mee amma kunniin amma kadhalaatii kan dubartootaa jechuudha. Gold amma kun mee qalaa fakkeenyaaf mee amma fakkeenyaaf amma asirratti hojjadhe haa jennu
akkanatti asiratti eegaa asira gattu qe fakkeenyaa fi isa kanatti galfadhaa jennu eega isa kanatti galfadha yoo inni fakkeenyaa footoo kana gara taanetti isin jala kan muru taate addaan harkiftu addaan harkiftaniiti gara barbaaddan sanirraa ammoo itti gas irraa akkanatti qubaan gara taane sanirraa gaddeeffattan jechuudha quba keessaniin akkanatti yoo garitti yoo olitti ta'ellee jechuudha haala sanii irraa gaddeeffattan jechuudha walumaa galatti qubaan walitti harkiftan. Qubaa yeroo walii harkiftan isiin socho'a isiin jechuu barbaadeeti yoo qubaa walitti fakkeenyaaf amma yeroo akkana gootanii socho'u qubaan akkana gootanii amma immoo gara barbaadanii isiin socho'a jechuudha gara siisuu barbaadanii yoo siisuu barbaadan maal gootan walumaa galatti qubaan adda harkistan gamaa gamana qabdanii addaan harkistanii yeroo jettan gara barbaadanii sochooftanii jechuudha yoo sochoosuu barbaadanidha san booda gubbaa kanarra kun hooseef jedha ammas kana qofaa miti waan isin ajaa'ibsiisu isiniif bareecha isiniif qulqulleessaa jechuudha filter kunu jala kana tuuxanii jechuudha iddoo kana irra yeroo tuuxanii jala kana jechuudha inni kunniin hundisaatu kanamaa qulqulleessuudha footoo kana bakka inni irraa fuula isaa qulqulleessu ka filtarni beektaniin kunoo fakkeenyaaf amma asirratti tuqee hunguu jedhe kunoo kanneen keessaa isin ka barbaaddan filattanii ka isinii qulqulleessu kunoo akkanatti jechuudha keessattuu shamarran jechuudha isinii qulqulleessee footoo bareeda isinii godha akkanatti jechuudha keessaa isin ammoo ka isin barbaachise ka isinii na bareedatanitti amantan godhattan jechuudha akkanatti. Kunniin kapurootii irraa deebitanii akkasitti tolfattu jechuudha kunuun kunii jidduu kanarratti kan qulqulleeffataniin haala saniin kunoo akkanatti jechuudha akkasitti tolfattuu isiniin jechuu barbaadeeti eega duuba haala saniin tolfattanii akkuma kareefuu seef gubbaa kanarraan godhattanii xumurtanii jirtanii jechuudha haala kanaan tolfattuu jechuudha. Baay'ee tokko bareedaadha garuu hedduun itti gammadee jira isinis akka itti gammaddan abdiin qaba apilkeeshina kana ammoo liinkii isaa as jala isiniif hin kaa'a kunniin hundi isaa gosa firee maatikaa isin irra deemtanii ilaaltanii anammoo haganuma keessaa isin agarsiise eegasiin keessaa haga tokko isin agarsiise kaan isintu irra deeme keessaa filataa jechuudha kunniin hundi isaatu kun asirratti hiixanis gosa adda addaa asirrattis gosa hunda kanneen hundi isaatu gosa garagaraa of keessaa qabaa jechuudha kanaafuu haala saniin irra deemtanii keessaa filatanii kan isin gammachiise keessaa itti fayyadamtan isiniin jechuu barbaadeeti. Abdullah abba gada bare to rai anga kopi birati wori de minuti nagi anna tura.